jira. Hagu nama agartee masii galee waan leenjirra jirruufi amma. Wanni namni kun asii argamuu danda'eef anama barni balleessan jechuu hin yaami. Astaa'uun kun amma dogoggora jechuu hin yaami. Leenjii waliin nu qabeen siin jedhe. Leenjiirra jirra wanni asii walii qabanne. Dura amma teessumti tuni leenjiin waan nuti irra leenjifamnurraa tokko. Barnoonni amma fudhannu kun sani. Salaanni amma salaanne waan irra leenjifamaa jirurraa. Salaata, salawaata, Qur'aana, taraawiha, sadaqaa kuni waan leenjii irra fudhataa jirru. Amma si galee wanni kennannu xiqqoon kenninu timirri kenninu bishaan kenninu bishaan maal nuu fidan hangana nuu fidan darzaana maal nuu fidan maarroo nuu fidan kasheenii galgala jiru kuni maali namti kun warri kun leenjii keessa jira jechuudha. Amma si galee leenjifamaa jira namni kun. Amma si galee galgala hogga salaannu maalirra jira leenjifamaa jira. Leenjii tana ta ramadaanni dhumuun namni hogga leenjifamu leenjumaaf leenjifama leenju'umaaf leenjifama. Moo haasawa kiyyaa isin hin galin fakkaata. Hogga baajanni bahee laffa'amee leenjisan kana leenju'umaaf leenjifamani. Hojii fuulduraatiif leenjifama. Kanuma kanaami kallattii isaatiin namni kuni waan asii fudhate kana kallattii hojii isatti hiikee akka jirjiirama fidu waajjira isaa keessatti jirjiirama akka fiduufi baajanni dilli kun bahee namni kun guyyaa 20 30 taa'ee wanni leenjifameef kanaafi malee leenji'umaaf hin leenjifamne bar. Akkas akka hin taane ramadaanni hadaraa. Ee miskiina masii gala. Leenji'umaaf hin leenjifamnu bar. Wayiif leenjifamna. Baatii 11 as deemtu keessa wanni arsitti leenjifamne kun hojiitti ka hiinu gaafa ramadaanni baherraayi baatii hanga ramadaanni akkasii dhufutti kana sharafannee nyaanna nuti. Waan asitti itti leenjifamne kana sharafan. Masii galee akka hawaasummatti, akka oollummatti, akka maatiitti, akka hawaasa, akka ummatatti kana sharafataa deemna. Waan kana waan asitti hin qeessine kana. Leenjiitti hogga jiran wanni irra leenjifamnus kana leenjii tana qajeello jabeessa. Inshallah bishaaraatu nabiyyi fi tawraat tun hin hisaabamtu yeroo nan gana haasa'e kun. Tirfiidha. Ammarraa eegalle sa'a hunoo namni qalbii qabu ijaan gallaalaa sa'a. Namni isin gowwoomsan hin jiru. Bishaaraatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi tawraat. Dubbiin kun kalee qaraane kun xiqqoo mataallee jajjabaataa ammoo gabaabdutti maal irraa hubanne gabaabdutti qaraatii kaleerraa maal hubanneen je gabaabdumatti maal jettan kitaabni warra dur hatta kitaabni rabbiin samiin buusinilleen kan namni barreessilleen waa'ee nabi Muhammad dhufuu sallallahu alaihi wasallam tilmaamuu isaa agarre gabaabdutti as oofi achi oofi. Amma sii galee? Gad buusi, ol baasi, muummeen dubbii maali? Kitaabni Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam ergamiinsi isaan gara boodaa ergamanii dhufan kun odoo isaan hin dhufin dura kitaabota dur dabre keessattillee wanni kun akeekamee akka jiru. Asoo fi kana. Namni kanaa ala fidu mee ka biroo? Waan sheekiin jedhanii ala mee? Maal qaara? Darsii kalee gabaabdutti waan irraa hubanne gabaabdumatti. Maal jette? Ee. Hatta fakkiin isaanilleen kitaaba san keessa jiraachuu jechuudha. Jarri sun itti amanee hin amanne. Ni jirjiireewu jarri. Jarri kun amma warri kitaaba isaanii kalee qaraane Warra akkas hagas hunda sharriin hedduu itti guututiimi. Warra sharriin itti guutuu jira ka bakka sanuu haqee duuba. Ka bakka sanuu haqee jiraa beeku. Warri walirra hama namni beeku. Namni gariin fayyaalessa waanuma katabu katabe. Gariin ammoo sharrii qaba hogguma katabu. Masii galee Sun immoo wama nabi Muhammad calaqqisuu sallallahu alaihi wasallam ni haqe. Kitaabuma ufii keessahuu takkaa ni jirjiire takkaa ni haqe. Sanarra laalla yoo Rabbi fedhe. Tawraat keessatti Tawraat jechuun kitaaba nabi Muusaaf Rabbiin kenne jechuudha. Kitaaba Rabbiin nabi Muusaaf kenneetu Tawraat jedhama. Kitaabni kun hoo waa'ee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan tilmaame qabaa? Nabi Muusaan aleyhi salaam waa'ee Nabi Muhammad waan akeeke qaba barsiisa isaanii keessatti. Adillatun wa baraahiinu wa bishaaraatun kathiira تلك التي تضمنتها كتب التوراة الموجودة الآن. Ragaalee adda addaa وبشارات gammachiisinsa adda addaa hedduu التي تضمنتها of keessaa qabdu كتب التوراة kitaabni Tawraat الموجودة الآن بين يدي أتباعها warra kitaaba san hordofu harka Tawraat ar'a jirullee bishaaraa waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uf keessaa qabaaya. Kitaataa Tawraat irra jirullee kanuma waa garilleen irraa gataman, ka waa garilleen sirreeffaman, ka waa garilleen maal janiini fooyyeffaman. Ashaashaluu waan janillee harki namalleen keessa gale. ويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا يحرفون الكلم عن مواضعه. Warri kunilleen haga fedhillee haa jirjiiru, hayni kun dhokateetuma hafa. Ilaa har'allee kitaaba Tawraat keessa, Tawraatuma har'a jirtullee, wanni waa'ee Nabi Muhammad akeeku sallallahu alaihi wasallam kitaaba san keessa jirtiya. بما يؤكد صدق نبي صدق النبي محمد صلى الله عليه وسلم waan nu cimsu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka dhugaa dubbatu في دعواه yaamina nu yaaman keessatti ورسالاته ergaa Rabbi irraa fidan keessatti وأنه خاتم المرسلين quxisuu ambiyoota والمبعوث رحمة للعالمين jechuuya. مما يقيم الحجة على أهل هذه الكتب waan jara kanarra ragaa ta'u, warra kitaaba kanatti amanu irratti ragaa ta'u, akka Nabi Muhammad nabiyyi Rabbii ta'e sallallahu alaihi wasallam amanuu dhabuudhaaf ammoo akka itti gaafatama. Nabitti amanuu dhabuudhaaf namni har'a duniyaa gubbaa jiru, فوالذي نفسي بيده jaati akkana dhugaani, dhugaa tana qajeelloo beekitu, dhugaa tana qabadhu qajeellotti. فوالذي نفسي بيده ما يسمع بي أحد يهودي ولا نصراني ولم يؤمن بي وبما جئت به إلا دخل النار جاء النبي صلى الله عليه وسلم. Mati galee Rabbitti isinii kakadha, namni har'a duniyaa gubbaa jiru nama Yahudaa himatu ta'us, nama Nasaaraa Kiristaana himatu ta'us, ergamiinsa kiyya dhagayee odoo natti hin amanin, waan Rabbi biraa fidetti hin amanin fuula Rabbii deeme, ibidda seena jedha. Ni gaafatama irraa jechuudha. Gadaa kana, gadaan kun gadaa eenyuti? Gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Namuu gadaa qabaa beeku. Sansalanni ambiyootaa, qulfiin duraa, hamartiin duraa Nabi Nuux harka jira. Hamartiin irraa booda yoo Nabi Muhammad, sansalanni tokkicha. Masii galee walit diramaa, walit diramaa, sansalanni sansalata tokkicha. Qulfiin, sansalanni, qubeen hamartiin irraa boodaa ta sansalata Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiyaan hundi gadaa fi dabarsaa ture. Gadaa ofii tana mataa qaqqabatteen haasoyin. Mataa qaqqabatteen haasoyin. Dhuga. Keessa beekuu dhabuutu akkana nu godhee beeka. Kana ka garaa nama nyaatullee ni beeka. Nama waan hammana ga'u mu'jizaa baatee deemu. Masii galee nama lukkuu duutu hin deemuu fi handaaqoo duutu hin deemuu fi handaaqoo fayyaa qabdu hin deemu. Xaalibuu ridallaan gaaf tokko nutti hime. Tokko handaaquma duutuudhaan magaalatti deema. Tokko immoo jirtuun deema. Odoo ha jirtuun deemu taa'uu ha duutuu gurgure. የተዘጋጀ ምንም ጭቅጭቅ የሌለው je'eetuma. Masii galee xaalibuun nutti himaa ture, lukkuu qophooyte yaa'ii takka hin qabdu, wa takka affeeluu qofa je'ee lukkuu baktii gurgure, odoo lukkuu fayyaa qabdu deemuun hin gurgurin. Akkasillee ta'uun gaarii mi beek. Waan ruuxii qabduun odoo deemnu ruuxii dhabne. Namni immoo waan duutuun odoo deemuu ruuxii itti godhe. Akkasii beek. Kuni maali burqaansaa? Tokko waa gatiitti kennuu dhabulleen je'ee cubbullee isinirra kaa'uun barbaadu. Waanuma bakka kana jiru wallaaluutu rakkoo nutti ta'e. Waan ba'annee deemnu kana gatiinsaa hammam takka geessi? Gadaan kun gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beek, abbaan gadaa tanaa eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee namni biroo abbadan bira dabruu hin danda'u. Gadaan dhumaa dhufe. Namuu gadaa fi dabarsaa dhufe. Sansalanni ambiyootatii fi sansalanni nama biroo adda adda. Ambiyootaa muudamiinsa Rabbiiti. Rabbiin Nuuh irraa kaasee odoo muudu, odoo muudu, odoo muudu Nabi Muhammadiin ga'e sallallahu alaihi wasallam. Ummanni har'a duniyaa gubbaa jiru amanus kafarus ummata Muhammad. Warra didee fi warra amaneetti ilaalama. Ummata Muusaa, ummata Iisaa wanni jedhan duniyaa tana gubbaa hin jiru. Ummata Iyyasuus yoo ka Muusee wanni jedhan hin jiru har'a duniyaa gubbaa. Ummanni jiru ummata eenyuti? Ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni garaagarummaan jiru ummatu da'wa wa ummatu ijaabaa jedhaniin. Tuuta yaamina qeebaltee fi yaamina hin qeebalin jechuudha. Kanaatu adda baasa malee akka ummatatti as taa'anii an warra Muusaati jechuu hin danda'u namni tokko. Masii galee? Kana yoo dubbiin karaa Rabbii taate akkas. Yoo immoo namni siyaasa fi waan adda addaatiin adda ciratuu taate sun baaba birooti. Yoo baaba amantii taate immoo karaan kana. Masii galee? Kana kitaaba san keessatti akka ragaa irra ta'u. Wayusbitu iimaana al-mu'miniin, warra mu'mintoota arra jirullee akka iimaana isaanii cimsu. Illaanuu nabiyyiin kun waa nama har'a nutti dhufe qofa osoo hin ta'in seenaan isaanii yoo'au kitaabonni isaan dubbatu baay'een akka dabre. Walaqad araada alyahuudu bikulli azmihim wa quwwatihim wa juhdihim, Yahuudaan ni fedhan, ni hojjatanille murannoodhaan, jabeenya qabaniin, dandeettii qabaniin. Maal barbaadan? An yaxmisu nuura alladhii beyna eydiihim, ifaa waan waa'ee nabi Muhammad dubbatu san sallallahu alaihi wasallam haquudhaf yoo'aawu jirjiiruudhaf dandeeytii qabanii fi humna qabanii fi beekumsa qaban irra fixatan. Laakiin waya'ba Allaahu illaa an yutimma nuurahu, haqiinsi namni eessaa haqama? Eessarraa haqamaan jee namni? Rabbi biraa haqamtaa bar. Yoo Rabbi si haqe haqamta malee namni si haquu hin danda'u beeku. Namni si haquu hin danda'u. Jiruu tanarraan nam tokko si dhabamsiisa. Dalagaan si godhadha. Amma mana si galcha. Amma si dachirraa si galcha. Ee miskiina wallahi. Eessa galcha? Ufiifuu nama galchanii barinni. Ufiifuu nama isa galchanii bar. Eessa abbaa keetii galcha? Eenyu aangoo akkasii sii kennee hoo? Namni eessarraa ka haqamu? Yoo Rabbi biraa haqamte namni si deebisu hin jiru. Yoo Rabbi biraa gad buute namni ol si baasu hin jiru. Amma sii galee? Yoo Rabbi ol si baase immoo namni gad si deebisu hin jiru. Dalagaa Rabbii keenyaati. Namni humaa irraa hin qabu. Dalagaa Rabbiiti. Hujiin hedduun hujii Rabbiiti. Subhaanahu wa ta'ala. Amma sii galee? Ni hayna je'anii ifaa kana kanuma harka isaanii keessa jiru san kitaabuma towraat san keessaa waan Muhammad calaqqisu yoo'au qur'aana calaqqisu yoo'au islaamummaa calaqqisu ta dandayamte haquu, ta jirjiiruun dandayamte jirjiiruu, tammoo taan ammoo maysuu, dabsuu jechuudha. Dabsuu masii galee kallattii isiin kenniturraa dabsuu. Waan kana hunda kitaaba ofirra dalagan. Maal dheefa? Namtinchumti Muhammad ja'an kun akka nutti hin dhufne jechuudha. Masii galee irra dalagan. Faharrafu, ni jirjiiran waa garii. Tahriif. Haqiiqaa dubbii takka maysuu jechuudha. Kallattii waan isiin akeekturraa gara biroo maysuu jechuudha. Wabaddaluu, takka kaasaniituma waan biroo bakka buusaniiyu. Ta jirjiiramuu didde kaasaniituma waan biroo bakka buusan. Fi kitaabillaahi tawraat, kitaaba Rabbii tawraat. Wa kaana min jumlati maa xamasuuhu, wanni isaan haqanirraa takka haqiiqatuhu masi galee xamasuu haqiiqatahu wa shawwahuu suuratahu, wanni isaan achi keessaa haqan dhugaa isiidhaa dhoysan yooawuu suuraa isii fokkisan, magalee waan sun fokkisan, albishaaraatu ilaahiyya biquduumi khaatamil anbiyaa'i sallallahu aleyhi wasallam, wanni isaan hedduu irra xiyyeeffatan fokkisulleef yooawuu jirjiirulleef waan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam nabiyyii akkanaatu aakhiru zamaan dhufa bakka jettu bakka isaan irratti xiyyeeffatan. Akka ragaan akkanaa kitaaba isaanii keessaa itti hin argamne jechuudha. Kunoo kitaabni keessan hundi dubbataa maa diddan akka hin jenne, lakki keenya akkas hin jenne, akki inni jee akkana jala gad taa'anii hiikkaa hiikkaa ufii tolchan sanitti maysan. Masii galee hiikkaa ufii kaayan san sanitti maysan. Saniif tattaaffii godhan. Wadhaalika li'adami iimaanihim, maaltuu garaa isaanii keessa jira? Maalitti amanan? Maal qabate jarri kun? Maal kaayyeeffatan? Bi'adami iimaani li'adami iimaanihim biqudrati ayyati ummatin ghayrihim ala nahda al'aalamiyya. Wanni jarri mataa qabu tuutti guddina ummataatiin dhaabbatuu dandeessu. Tuutti maal jedhaniin muuxannoo duniyaa jiraachisuu qabdu. Yoo'aa'uu duniyaa bulchuu qabdu. Ummata Yahudaati malee ummanni biroo hundi gabroota Yahudaati waan jiru mataa keessaa qaban. Nama biroo keessan wanni takkaa hin dhuftu. Namni waa hoogganullee hin dhufu, hattaa khabiirri waa himullee dhufuu hin danda'u jechuudha. Masii galee kanatti amanan amataa dheeraadha. Ishaaq irraa kaasi amata dheeraa kana kaanat banuu Israa'iila tasuusuhumul anbiyaa, akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anbiyaa irra wal faraqeeffataa ture. Hoggaa anbiyaan kun deeqa ilaa Iisaa ga'utti sansallanni dheeraan ambiyootaa kun Ishaaq irraa kaasi Yaaquub dabalatee ilaa Iisaa ibnu Maryam ga'utti eenyu keessa ture aangoon kun? Banii Israa'il keessa ture. Maaltu itti katabame odoo dubbiin deemtu duniyuma tanarraa'u shacbullaahi al-mukhtaar jedhan jedhan tuuta. Tuuta Rabbiin file. Tuuta filamtamtuu jechuudha. Namoonni biroo duniyaa tanarratti uummanni uumame abbuma fedhe yoo haa ta'u gabroota isaanii akka ta'uuf Rabbiin uume. Kuni waanuma zaahira kallattiin lafa jiru. Eega akkas ta'e, gabroota keenya keessaa namni aalama hoogganu, yoo'aa'u siyaasaa aalamaatis tahee yoo'aa'u aalama keessattuu mul'atu yoo ganda keenyarraa ta'e malee dhufuu hin danda'an jedhanii waan itti amananiif, waan kana qabatanii qabaniif, kanaaf duulli jabaan kun taasifame. Ala nahda guddina jedhaniin nahda al'aalamiyya, guddina aalamaa, almarjuwwa, ta kajeelamtu, lixariiqillaahi, karaa Rabbiitiin, karaa ambiyootaa kanaan hawaasaaf guddinni tokkollee nuun dhufu yoo karaa keenyan taate malee jedhu. Masii galee? Jarri kana birallee dabree lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan ow nasaara tilka amaaniyyuhum jeen Qur'aanni. Hattaa jannatuma guyyaa qiyaamatuu gabroonni amma namaa biroo kun tokkollee nuun seenu jedhe yoo yahudaa taate malee jedhe. Gabroonni koon kuni garraa Rabbi isaan kuchiisu Rabbumaa beeka jechuudha. Masii galee? Tilka amaaniyyuhum, tuni abjuu isaaniiti jee Rabbiin Qur'aanatti. Tuni abjuu isaan abjaawani jee. Jannanni gosaanii mi ka kennamu. Biyyummaanii miti jannanni ka kennamu. Jannanni kennaa Rabbiiti. Ammoo iimaana gabrichii fi qulqullina isaati fi waan Rabbiin isaa isarraa beekuni namtichi kun raabsiisan haqa godhataa jechuu Rabbiin isa beeke. Kennaa Rabbiin akkasi gabrootaa kennu malee waan gosaan kennamuu miti. Akkana jechuutu jira. Walammaa kaana annabiyyu, amma qajeeloo dhaggeeffadhu. Walammaa kaana annabiyyu al-khaatamu min waladi Ismaa'iil. Isaanii akkanarratti uf jaaree jiru. Barsiisni isaanii akkanarra jiru. Ummanni Rabbiin filate nuyi. Ummanni duniyaa hoogganuu filatamellee nuyi. Ummanni duniyaa barsiisu, karuma Rabbiitu warri nama barsiisullee nuyi. Ummanni Rabbillee nuyi. Sha'bullaahil mukhtaar, tuuta Rabbiin file, tuuta filatamtu. Kuni wal barsiisaa amata dila kana dhufu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoggaa ergami ja'an ganda Isaaq kanarraa goree ganda Ismaa'il keessan dhufe. Oo, asi gaa amma dubbiin. Kuni akkaataa beekame faallesse. Akkaataan beekame nabiyyiin dhufu Israa'il keessaa dhufe. Eessan Arabni? Arabni yoom takkaa daabbuu kuufe? Amma sii galee, Arabni yoom takkaa gosarraa bahe nabiyyiin inumaa keessan dhufa. Eessa jira wanni kana waan ju'ame. Laakiin wallaala fi himi beek. Hasadan min indi anfusihim jee histiitu akkana godhe, waanyoo akkamitti bulchiinsi bara dheeraa nuti hoogganaa turre gama Arabaa jirjiirama jechuudha. Hammana qofa. Malee namtichi sun dhugaa miti jechuudhaa mi beek. Laakiin zaahirri namtichi kun lakkii dhugaan dhufe nuti hin qeebalu jechuu waan hin taaneef sirrii mi nabiyyummaan kitaabni keenya dubbataa ture sunuu kanaa miti jaan, kuni mootiidha malee nabiyyii miti yoo fedhe. Masii galee. Akkanaa dalagamaa ture yeroo dheeraa. Laakiin gaana waan Rabbiin godhe namni dhaamsuu hin danda'u. Astu amma isaan dhibe. Waleeysa min waladi Ishaaq. Ilmaan Ishaaq irraa goree ilmaan Ismaa'il keessa nabiin dhufe. Kamaa i'taadu, akka isaan dur baran. Faqad zaadahum dhaalika hiqdan, maal itti uume? Jibbanna itti uume. Fawqa hiqdihim, jibbanna isaan duraan qabanii ol kanaa itti uume. Fa'amiluu, ni hojjatan, bikulli maa uutuu, waan qaban, min quwwa, Jabeenya qaban hundaan alaa tashwiihi haqiiqati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dhugaa Nabi Muhammad san fokkisuuf irra dalagan. Nati galee falli tokko ree biroon jiru, namtichi ergamee dib jee, falli fokkisuu qofa, akkamitti gufachiifnaa qofa ta'e jechuudha. والدين الحق الإسلامي, amantii islaamallee fokkisuu ta'e qabsoon dheeraan jechuudha. قوله في الفصل التاسع من السفر الأول من التوراة، توراة الرا سفري درا توراة الرا maal jechuu jira توراة keessa? إن هاجر, هاجران jaartii haati Ismaa'il. Haajaraan tuni haadha Ismaa'il. Ibraahim ijoollee lama argate. Jiddubattuu mee gurra isinaa boodu. Ibraahim ijoollee meeqa argate? Lama argate. Tokko eenyu jedhaniin? Tokko Isaaq jedhama. Tokko yoo Ismaa'il jedhama. Ijoolluma tanaa eega dulloome argate. Kamtu dura dhalateef jedhan? Ismaa'ilii dhalate. Asittuu yaa'iin lafaa kaate. Akkamii Ismaa'il dura dhalataa jechuudha? Isaaqii dura dhalate. Ismaa'il kun deemee abbaa Arabaa ta'eemi. A'aa, kitaaba keenya keessatti Isaaqii dura dhalate jechuutu jira jedhanii tuuti kanumarrattuu moromaa dhufe. Ammoo haqiiqa namni dura dhalate Ismaa'il kana ta'e. Masii galee Haajaraan eenyu jedhanii maqaan si Saarraan ilmaan hin dhaltu turte. Ilmoon hool hin deessu. Amma 90 dhiyaatu geesse. Ibraahim gara Saarruma tana wajjin gara biyya Misraa tanaas dhufan, Qibxiyyoota kana. Asitti qissaan kun dheeraa, kanachuma bira dabarraa. Haajaraa tana kennaa argatte Saarraan, warra Qibxii kanarraa kennaa argatte Haajaraa tana. Sababaa wahiitiif. Sababaa san keessa ni darsiitii gabaabsuun barbaadu. Mucayyoo tana fudhattee galte, galiin gala waliin. Guyyaa tokko garaa laaftee, "Yaa Ibroo, yaa Ibraahim keenya, anilleen hunoo walumaanuu ilmaan malee hafne. Atilleen anuma biratti hafte. Rakkoon eenyurralleen hin beekamu gadaasanii akka namni wal jalaa hatee amma deemee ilaalee rakkoo waa anaa miti. Bakkuma jiran waa jiran jedhanii akka jedhanii kanaa miti." Gaafa san namni eenyu eenyutu si ilaaluu beeka. Ilmoon dhabamte, khalaas, rabbumaa nu dhoorkateedha malee jaarsa keetu hin dhalle, atiitu hin dhalle jedhanii wanni nama walitti diran hin jiru beeku. Amma kana ka gaddaafaa fidee beeku. Ilmoon guyyaa rabbi fide nama dhufti. Nama hedduun ka hin dhalu jedhanii ilmoo hore hedduu arge hanga nufii jiru kanatti. Gariin nama waa lallaalutis wallee nama adda guuruu fedhan saya. Dhoysaa wal duuba namni kun hoggaa xiqqoo wajji turee wal shashakkuu eegalee wal hatuu eegala. Dhokatee faa wal duubaa dhaqa bakkuma haakimaa sana. Allah yaati fayya qabda, rakkoon tasaati jedha. Magaagalan ganaa wilii akkanumatti taa'uudha. Amma galee rakkoo xiyya beekeetiin jira. Maal goona gaa? Uma ja'an taanii maal? Maali rakkoon? Himuun taatu siituun ilmoon arganne waliin jechuun ni ta'a. Akkana wajji turan haa jabaa fi Ibrahim. Kamtu ilmoon arganne illee hin beekamu. Booda garaa laaftee, "Yaa Ibroo keenya, mee gabritii tiyya tana sii kennee fuudhi." Ta amma Haajaraa tana. Yoo rabbi ilmoo takka illee irraa si razzaqe, naafi atumtinuu ilmoo takka duniyaa irratti ijaan gara. Amma gaa gizee kanaanuma jedhanii beeke, dubartiin tanummaan sila hamtuu tun illeen akka kana ta hinaaffan irra kutte tun illeen takka takka keessa akka kanuma jedhe. Yoo dubbiin jabaatte gaa anillee nasiiba kiyya laalladha, atilleen kee laalladhu, haa wal eebbifnuu jaa karra hamaa. Tun hamaadha, kun hadhaawaadha beeka. Rakkoon si taatuu fi ana ta'ullee ni hin beeynu, anis nasiiba kiyya laalladha, atis nasiiba kee laalladhu, haa wal eebbifnuu jedhan. Nama akkana rakkatee waliin qabamee jiru hundaaf rabbi furmaata haa ta'u. Nama wal jaalatu ka wal kabajuutu ilmoo dhabuu wal shakkisiifti. Rabbi yeroo tanarraa ilmoo isaanii haa katabu. Fuudhee Ibraahim Haajaraa. Hoggaa fuudhee Haajaraa ammaa ilmoo garatti hin qabatin. Ismaa'il kan. Wayitaa Ismaa'il gara qabattee ilmoon gararraa beeysifte. Dullattii hinaaffan itti dhufte. Hinaaffan tun guddatanis nama dhiiftu beeku. Gaddaafaa isiidha. Bar silaa dulloom dullatti amma 90ti bar. Maal wani hinaafan maaltu jira gana qabruma, namni qabruma eegu jira. Achitti san booda hoggaa isiin kana fudhate, qissaan korree kikkute, isillee rabbi Isaaq kenneef. Dullattuma saniif. Nama amma 90 kan ni dayaa jedhanii namni yaada. Ilma ajaa'ibaa Isaaq fide. Ijoolleen tun lachuu ta'e eenyuti? Ibraahim. Tokko Isaaq kuni horteen isaa Yahudaa taate. Ismaa'il ammoo horteen isaa Araba taate. Kitaaba kanatti akka dhageesse. Ilmaan abbaa tokko. Ismaa'il eenyu hore? Araba hore. Isaaq yoo Yahudaa hore. Ilmaan adeerranii ilaa ammaa Filisxiinii fi Gazzatti wal tuman kun ilmaan adeerraniituutu. Ilmaan adeerranii adduma dhoorgitee hin dandeessu beeku. Namni asitti maancaan wal fixee afaan itti wallaallees nama firaati ilmaan adeerranii. Tanumaatu hojjetame. Kun amma kitaaba dheeraa. Booda darsii tiyya na jalaa murtanii akkamitti ilmaan abbaa tokko tokko hay gosti kanaa duniyaa irra ni jirti. Kun asiin hortee tokko gosa biroo horee kun gosa biroo horaa gosa adda addaa. Akkamii akkana ta'e sababaan isaa? Ismaa'il Ibraahim Haajaraa san fuudhee guyyaa dullattiin hinaafte. Beeytal Maqdis irraa fuudhee Makka fidee achi kaaye. Kun egaa kitaaba beekamaa lafa jiru. Rabbanaa innii askantu min zurriyyatii Qur'aana kun biwaadin gayri zii zar'in inda beytikal muharram Rabbanaa liyuqiimu salaat faj'al afidatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraat achi kaaye. Ismaa'iil isaa fi isaa daa'ima lafa gangalatu haadha wajji fidee achi kaaye. Bishaan Zamzam Rabbi baaseef. Oduma isaan taa'an namni ganda san deddeemu bishaan Zamzam kana arganii bishaan Zamzam kana tuutti karaa san yaatu. Bishaan bakka sanii yogga beeytu Arabni tokko dhufee achi qubate. Jurhum jedhaniin.